Yoo waannoo jedhellee amma beerri keenya kaarsiitiif ka Jimmaa kuni yoo aarellee siistama beeku ima booya malee akkaataa itti karaa namatti cuccufan hin beeku. Karaa. Ta Harargee yoo dandeette karaa sitti cufti, yoo dadhabde addunyaa irraa si galchiti. Zayitiin jira ka. Zayit alle. Maali? Mana Habiibaa nageessii kan qabne, mana Aslii nageessii kan qabne, mana Tiktookii nageessii kan qabne gabbaatee birrii shaniin bittee danfiftee hoo bishaan kee luchee haadhateetii si jetti achumatti gasi dammarti algaratti. Boleessoo gubachuu barbaadda? Bara beerri sana xilee zayitiin akkana zayitii mana keessa zayitii akka kilaashiitti boraafatee rafu kanaan qalbii maaltu jaartii fi tadarrabaayyuu jedha ko manoor atfallegem. Bara nadhoon hundi wali mana dubartii kamuu algaa mataa dura zayitii jira isin dhoysan malee. Eh? Dubartiin durii gaafa citteeti jettee haccee kaayatti, dhadhaa kaayatti. Gaafa rakkooti jettee dhadhaa, harcee, sukkaara, buna kaayatti. Ta dur yoo xiqqaate xiqqaate harcee kumtaala tokko manaan dhabdu yoo tasa waa du'an kaaya baasuuf. Sobaa kun harcee daakamaa midhaan bareedarraa mana kaayatti. Gaafa rakkootiif gaafa citteetiif. Isiin ammaa gaafa rakkootiif yoonee nagar ka tafaxxaree jettee zayitii kaayatti. Ati funfun qabaa ganna dhiisaan jenne xiqqoo shilingiif sumunin sii qayyattee kan dhiisaan jenne achumaa as fuutee ibiddarra keettee tokko kan lammata. Dhiironni keenya ammallee ijoollee shamarranii isinitti hima, dhaggeeffadha. Amala dhiiraa isinitti hima ijoolleen shamarranii. Abbaan manaa kee gaafa ta biraa sirratti darrabuu yaadurra eegalee haga gaafa darrabuutitti yoo kama duraan nagayaan yoo ati buddeena gogolee itti kennitu nyaatu kana yoo ati nyaata bareedaa feete manatti goote nyaanni manaa hin jibbisiisa. Alaamaa milikkata jaarsi kee jaalallee alaa qabaachuu yookiin si malee ta biraa qabaachuu sitti himaan dhaggeeffadhu. Gaafa jaarsa kee wanni ati gootu jibbisiise, gizee osoo hin nyaanne manaa bahe, galeetiniin rafe, quufe siin jedhe, quufa kana baay'ise alaa ta biraa qaba. Yoo himatu eddellee himadhu, yoo gubuu eddellee dafii zayitatti ol kaate san danfisi kuchisi. Osoo inni diqaalaa gandatti dhachee wajjin sin rakkifne jechuudha. Wallahi nyaata manaa jibbisiisa. Uf tuula. Nama ittiin fakkaattu. Si tuffata. Ilmaan kee tuffata. Hin nacaannaca. Ana malee namni biraan jiru jedha. Kan duraan lukasii dhiqu kana jechuudha. Hin qayyaraa tsabaayu. Hin nacaannacaan. Ilmoo mana jirtu ilmoo matana xixa. Si.